jedhan amma akka safaan kee bantu hospitaala tokko banattu ati. Hospitaala banuu akkana qallii ta'ee jedhan. Maam nama bayyaanatii nyaachuudha birrii 5 baadhatee birrii 25 itti kadhatutu hospitaala banata? Iyyee qayni dhaggeeffadhu waan namni siin jedhu. Qarshii 100,000 abbaa hospitaalaa ta'uu dandeessa siin jedha. Qarshii 100,000 nama kaalsii birrii 25 bitachuu dadhabee ciccitaa kaatutu 100,000 naqee bitata. Isa inni si yaaddessin qarshii 5,000 irraa eegaltee bitachuu dandeessa. Abbaa hospitaala ta'uu dandeessa. Mee qanxal naa godhe. Qanxal si haa godhu. Birrii 5,000n hospitaala banachuu moo? Eeyyee. Kan amma caammaa shanis ta'u gurguradheen bitadha. Garuu bee caammaa 5 hin qabu. Dhufaa jira. Makkaa, Jiddaa, Riyaad magaalota garaa garaa keessatti hospitaala sadarkaa jalqabaa Giraand Vaalii qabannee dhufaa jirra. Gatiin aksiyoona tokko qarshii 5,000 hundeessaa hospitaalichaa ta'uudhaaf qarshii 100,000 qofa siin barbaachisa. Ijoolleen keenya hojjettummaa irraa abbaa qabeenya hospitaalaa ta'uu qabu. Hospitaala sadarkaa jalqabaa Giraand Vaalii. نحن قاربون القريبا سود عربية.